Himadhu maqaa. Amantii Ortodoksii. Ortodoksii. Okay. Islaamummaa gara Islaamummaa dhufuu fedhii keetiin barbaadde moo nama si dirqaa jira moo akkami? Lakki ani erga soomanni kun galee illee mataa kiyya duwwaas hojjedhee hin beeku TikTok irratti. Warroonni baay'een garuu waan namni gara amantii kanatti nama fideetti fakkaata gara saniitti amantuma jaalladha. Maashaallah. Okay. Gara Islaamummaa gaafa dhufuudhaaf inshaallah wantoota tokko tokko nama barbaachisu jira. Isaan isiin duraa maali ati qophii ta'uudha waan kanaaf ofii keetiif qopheessuudha. Maaliif jennaaniin namni tokko gara Islaamummaa yoo dhufe wantoonni isarraa eegamu tokkoffaa namni sun qophii ta'uudha malee waan akkanaa fidii waan akkanaa ta'e waan akkanaa jedhi wanni akkanaa godhi wanni jedhamu siin jiru. Wanni guddaan amma inshaallah gara shahaadaa deemna. Shahaadaa jechuun kalimaa yookaan ammoo jecha yeroo namni tokko Islaamummaa seenu jedhu kun ammoo waan haaraa miti. Rabbiin nabiyyoota kana dura ergaman hundaayyuu wanni inni ergeef akka isa tokkicha qofa gabbaranii waan biraatirraa waan Rabbiin alatti waan biraa gabbaramurraa fagaatanii nabiyyii san waan nabiyyiin sun qabatee dhufeen akka fudhatanidha. Sun shahaadaa jedhama amma inshaallah gara shahaadaa deemna. Inshaallah isin marruu bakka jirtanii barakallahu fikum. Amma gara shahaadaa deemna inshaallah. Ustaaz Naafi, Imam Naafi. شيخنا اوكي نقول اشهد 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 ان لا اله الله الله اله اله الا الله الا الله إلا الله إلا الله وأشهد أن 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 محمدا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله وأن عيسى عيسى عبده عبده الرب البلاك دي كلها سرب البلامين. اوكي عبده وأن عيسى وأن عيسى وأن عيسى عبده عبده ورسوله ورسوله ما شاء الله إرد بيسيك حق أن جبرمان حق أن جبرمان الله ملي الله ملي كم برا هنجيو كم برا هنجيو نبي محمد نبي محمد نبي ربي في نبي ربي في إرجما ربي إسبوداتي إرجما ربي إسبوداتي نبي الله عيسى إرجما ربي تفي إرجما ربي تفي قبرتش ربيتي قبرتش ربيتي ما شاء الله رب سرها كيبلو ساعتي أما كان الراتي مسلمة أكدائما مدلتيتي إسلام ما يجون تنا أمن تادران ربي سوء من رد ديبتي بقى ربي قر إسلام ما سديبسي ما جنان فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله الذي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون جل ربي إسلام ما جل ما يربي رد سؤومي أك رسول ربي عليه الصلاة والسلام نتمنتي نمني كم إسلام ما رد الألتا هذا ما فبتو كون بشان تلاقي تبقى تيجي كون مسلم كون كريستيان ولا كون يهودي ولا كون مجوسي ولا مالي نمني كم يرد الألتو Islaamummaa dhalataa gara Islaamummaa Rabbiin amantaa Rabbiin irra suume deebitee baga deebitee gara Islaamummaa dhufnaan ati Ciisaa haga durii caala Ciisaa kabajaa qabu ati kan argattu. Ciisaan alayhi salaam ambiyoota Rabbi keessaa isa tokko nu laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli nu iddoo isaaniitti nama tokko irratti illee waliin foonu. Rabbiin Quraana isaa keessatti waa'ee Ciisaa yeroo nutti himu Ciisaan alayhi salaam maal barsiisee nabiyyoonni kana dura maal barsiisan jennee yeroo ilaallu fakkeenyaaf Ciisaa akka fakkeenyatti yoo fudhanne Rabbi suuraa Maa'idaa basmalaa shanaffaa aayaa 100 aayaa 72 irratti laqad kafara alladhiina qaaluu inna Allaha huwal masiihu ibnu Maryam isaan warri tokkichumaa Rabbi kafaran waan jedhan Allaha jechuun Iyyasuus yookaan Ciisaadha jedhanii jedha. Ciisaan ammoo uummata isaa kana maal barsiisee yaa banii Israa'el yaa warra Israa'el ucbudu Allaha rabbii wa rabbakum Rabbi kiyyaaf keessan Allah tokkicha gabbaraa إنه من يشرك بالله نمني الله تكشنت وشرك وان براد دبله فقد حرم الله عليه الجنة إلى برساته جنة سينون جنة أرجته كجنة أرجته نما سيرت حرام جروسا كنت جنة أرجته نمني جنة أرجته كم جنان كتكشما ربي كيبله تكشما ربي أمانه نبي الله عيسى إرجما ربي تو أمانه يجو وإن عيسى برسي مالي أكرم سورة عمران بسم الله صدف آية عشان تمي تقرأ تبتي برسيتي إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم الله كان جبر ما ربي كيف ربي كيسني isa qofa gabbara karaan qajeelaanis karaa kanaa jedhee barsaa ture jechuudha. Haaluma wal fakkaataadhaan wanni isaan jedhee barsaa ture maali? Inni Abdullah ani gabricha Rabbiiti aataani alkitaab Rabbiin kitaaba naa kennee jira waja'alanii nabiyyaa nabiyyiilee na godhe jedhee dubbataa ture jechuudha. Gabrichi Rabbii tokko yoomillee Rabbi ta'uu hin danda'u. Inni Rabbiif sagadaa ture waja'alanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii jedhe Rabbiin salaatatti na ajajee jira awsaanii bis-salaati waz-zakaati maa dumtu hayyaa salaata sagadu salaata salaatu zakaa baasu haga jireenya kiyya guutuu dachii tanarra jiru waan Rabbiin ittiin ajaje hundaayyuu in godha Rabbii wantoota kanan na ajajee jedhe. Namni duuba salaatu soomu zakaa baasu tokko yoomillee Rabbi ta'uu hin danda'u jechuudha. Maaliif jennaan akkuma Baayibilatti yoo deebinee kalaallu taate Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 28 irratti gurguddoota Yihuudootaa keessaa namni tokko gara Yesuus dhufee waan jedheen abboomiin isin jalqabaa akka amantaatiin isin jalqabaa tamii jedhee gaafatee jennaan Yesuus maal jedhee deebiseef yaa Israa'elii ona dhaga'i abboomiin isin jalqabaa hunda irra caaltu Waaqayyo Rabbiin kenna yookaan ammoo gooftichi kenna isa tokkicha yookaan kophaa isaa Waaqa jedheen Waaqayyo gooftichi kenna. Asitti Yesuus Waaqa qaba jechuudha. Waaqni isaa kun Waaqa kennaa fi kasaati. Kanaafuu akka Yesuus barsiisetti Yesuus Waaqa qaba. Akkasuma Wangeela Yohaannis irratti illee boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irratti haadha waan jedheen nan tuqini gara obboleeyyan kiyyaa deemiti ani gara abbaa kiyyaaf abbaa keessanii gara Rabbii kiyyaaf Rabbii keessanii illee deemeni gara Waaqayyo kiyyaaf Waaqayyo keessanii laal. Iyyasuus garam deemee gara Waaqayyo kiyyaaf Waaqayyo keessanii deema ittiin jedhi ittiin himi jedhe. Iyyasuus Waaqa qaba jechuudha. Namni Waaqa qabu tokko yoomillee Rabbi ta'uu hin danda'u jechuudha. Haaluma wal fakkaataadhaan Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti illee Waaqni Iyyasuus haa galatoomfamu jedha. Dhaggeeffadhu. Akka kitaabaatti akkas Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 1 irraa kaasee Iyyasuus dubbii kana erga dubbate booda gara Waaqaa ol ilaalee abbaa kiyya sa'aatiin geette yaa abbaa sa'aatiin geette. Akkuma ilma kee foon qabeessa irratti aboo kenniteefitti ilma kee gara ulfinatti ol fudhadhu jedheen. Waaqayyo dhugaa Waaqa dhugaa ati qofti kataate jedheen laal Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 1 irraa akka 3 yoo ilaalle Waaqni dhugaa ati qofti kataate jedheen. Iyyasuus Kiristoosin isa ati ergite osoo beekanii kun jireenya bara baraati jedhee deebise jechuudha. Haaluma wal fakkaataadhaan Iyyasuus Wangeela Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 8 irratti illee waan biraa dhiisiti nama isaan nama gaarii jedheen yaamaa ture hundayyuu maaliif gaarii naan jettan jedhee fakkeenyaaf namni ho'i yaa barsiisaa gaarii jireenya bara baraatti galuuf maal haa godhuu jedhee gaafatee jennaan Iyyasuus maal jedhee deebiseef maaliif barsiisa maaliif gaarii naan jetta Waaqa tokkicha malee gaariin tokkollee hin jiru Rabbii tokkicha malee gaariin yookaan arjaan tokkollee hin jiru Iyyasuus bakkanatti yeroo sanitti nama isaan gaarii arjaa jedhee yaamaa tureyyuu ifirraa dhorkaa ture jechuudha. Namni tokko yeroo sanitti ani arjaa miti arjaan Rabbii tokkicha malee hin jiru jedhaa ture tokko erga inni asii deeme isa booda waan hin taane isarra kaayuun kun isa arrabsu jedhama malee isa kabaju hin jedhamu. Haaluma wal fakkaataadhaan Iyyasuus Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti illee ofii kiyya irraa uummata akka illee godhuu hin danda'u jedhee dubbate jechuudha. Namni tokko osoo Rabbi ta'ee ofii isaatirraa waan kamuu godhuu danda'u qaba malee ofii isaatirraa osoo waan takka illee godhuu hin danda'u jedhee dubbatu namni waan takka illee ofirraa kaasee godhuu hin dandeenye tokko yoomillee Rabbi ta'uu hin danda'u. Itti fufee maal jedhee akkuma dhagayeetti murteessaa jedhe laal. Rabbi osoo ta'e Rabbi akka dhagayeetti murteessu waan hunda beekaa waan ta'eef maaliif namni waan akka dhagayeetti waan murteessu tokko ilma namaati. Ragaa kaan guuree kamtu dhugaa kamtu soba jedhee kan waan murteessu ilma namaati malee Rabbi miti. Itti aanee osoo ani fedhii kiyya duukaa bu'uu hin danda'u jedhe. Fedhii sana ergee malee namni tokko fedhii fiituu duukaa bu'uu hin dandeenye tokko rabbummaa hin qabu jechuudha. Itti aanee tufee maal jedhu osoo waa'ee kiyyaatu ragaa bahee ragaan kiyya dhugaa miti jedhee dubbate akka wangeelaatti. Namni tokko osoo Rabbi ta'e waa'ee isaa dhugaa ta'e bahee ragaa bahee ragaan isaa akkamiin soba ta'uu danda'ame? Rabbi nama Rabbi jedhamu tokko akkamiin waa'ee fi ragaa bahee soba ta'uu danda'a? Kanaaf waan amma ustaazota gurguddoo teechisee dubbataa jira. Duubaan ammoo iftaara daqiiqaa takka qofan naafe inshaallah nasin gara iftaaraa deema. Iftaara booda walitti deemina. Haa ta'u billahi tawfiiq. Jazakumullahu khairan. Sabata rabbi si haa kennu. إن شاء الله. بارك الله فيك. إبسي إبسي مسكال سرجرا انتل ميوتي راكاي ميوتي رابنات إبسي ميوتي رجلت. إيه جزاكم الله خيرا بارك الله. شيخ عبد الكريم دعائي وكنا إن شاء الله. شيخ صاحب نرنجر أيه طلع متى كنت مكان اللي تاوسي تا كبر اللي نباس اللي وجدت مكان جالت تأتي في كي تجارة اللي وجراته لكن نجر مكاي بس مرجع كان باي جالت دا نص جالت وما تبرت اللي وان مستمركم نص اسمه سيجالن إن شاء الله. بارك الله فيك. ربي عمري سيالي رسول بس مرجع بس ركون كابو جتة بارا بس أقوله ساعتي أمار ركبته وني دبرتي إسلام رتي تركما سرتي تركما وني سان رتي حرام سرتي حرام وني ساني حلالا سي حلالا نفسي أفانا بقول إنتهوا أكمار جنتهون إنتهوا قرآن نوال جرا حديث نوال جرا برا إن شاء الله سمية فولو قدي سمية أنغري رسمتي إن شاء الله برومسا أتشمان جل كبدا الورب بجنة شيء نكين شيخ عبد الكريم دعائي والعافية مجيوتنا إن شاء الله. بس ماتين كان كريستيانو ما بي لكن ماتين كي كيسة مسلم ينجر ماتين كون ديو كريستيان أرثوذكسي سر ما فرق لينك أبو ماتين مسلمة ورمو لا لا أبشر أبشر كنا نهند في ركيت نهند في ركيت ما أنت فرق لينك أبو ماتين كي كيسة نجر بربادي إيه وما تبلا وما تورمو أبو أقدر رقم ده كنا في رقم ده بالي رقم ده إن شاء الله. جلتوما. جزاكم الله خير. دبي ثاني أي دعاء كنا شيء ما قلنا فيه. بسم الله عليه الصلاة والسلام على رسول الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانية وسره. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا رب بلجتني نيتنا أكما جالتي سلام ما في الدد كسمت يا ربي سلام ورت يا ربي سيجي بيسي يا ربي تو كجا كسمتي وان أهلي سيت اللي وريني سنجل سجل دي مربي تو كجها قولوا فراسي هندا وريني سجل دي أمانتي خنا كبتة خرار بيرت ومكبت ربي تو كجسي هقولوا دوبا برنوتا علمي دين سلامة هند ربي سيالا في سوق وهند ربي ورث كجيشو أكما سبب ما غوتتي ملة كسمتي إسلام ما نلي غوتتي ربي تو كجسي هقولوا أكما سبب ما نمرتي ملتي غوت عادت كسمتي ربي إسلام ما خستري ربي تو كجسي ملسي غوت ربي تو كجسي هقولوا دوبا خرلم بودا خيس جرا إسين هندا هو ورينس كيس جتنيا ربي سينيا هم كابو خير ربي دوكي سنتي هكابو ورين رمضان رفهندا وكرم صوم ربي دوكي هقولوا ورين نجي رمضان رفلت ديبو ربي دوكي هقولوا وعلى ذلك بحق سبحان ربك سبحان ربي العزة.